Ijoolleen biyyaan baatii jirtuutii rabbii barachaa jabaadhaa meetiin baradhaa abrii teessan rabbii tolchaa ati gaafa biyyaa baatu duniyaa barbaaduuf jechaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa rabbumaaf galata galchaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa rabbumaaf galata galchaa. Ijoolleen biyyaan baatii jirtuutii rabbii barachaa jabaadhaa meetiin baradhaa abrii teessan rabbii tolchaa ati gaafa biyyaa baatu duniyaa barbaaduuf jechaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa rabbumaaf galata galchaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa rabbumaaf galata galchaa. Hojiidhaaf biyyaa baatanii barachuuf hin qabdan niyyaa harfii takkallee beeytanii gaafa yaatan sanbar biyyaa warri biyya baratanii duraan barnoota ammayyaa akka warra lachuun beeyne sanii miti korra wayyaa dukkanaa wallaalummaadha haqa beesi baasellayyaa ustaazatu mokorame shabakaan halkanii guyyaa ustaazatu mokorame shabakaan halkanii guyyaa wayii ustaazota qofaa isinis mokoramtanii halkanii guyyaa barachuuf hirribaalleetti dhabdanii hojii maadaamii sineetii ganamaa subiin kaatanii waa'een keessan nama dhibaa wallaahi waan isin taatanii waa'een keessan nama dhibaa wallaahi hedduu laffaatanii baatanii tuma yaatanii jawalaas birraan keessanii sammaa salkanii guyyaa gurrarraa ifin fuutanii sammaa salkanii guyyaa gurrarraa ifin fuutanii nama gammachiiftan hoggaa hojiin teessan markazarraa diiniitu waa isin fidee namuutu biyya biyyarraa hawwaniin siif dhaamu garuu as dhageeffadhu meenarraa ustaazaa hanqee kabajii godhimmaas qaalii amiiraa ustaazaa hanqee kabajii godhimmaas qaalii amiiraa. Ijoolleen biyyaan baatii jirtuutii rabbii barachaa jabaadhaa meetiin baradhaa abrii teessan rabbii tolchaa ati gaafa biyyaa baatu duniyaa barbaaduuf jechaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa rabbumaaf galata galchaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa rabbumaaf galata galchaa. Leemee jajjabaadhaa ilmi barattu barteessaa namni rabbii baratee haalaan eeggata naamusaa isinis warri amiiraa rabbi siif kan obsaa halkanii guyyaa ifattu markazuma keessa teessaa halkanii guyyaa ifattu markazuma keessa teessaa nam tokkotti mufatanii hunda jirtan keessummeessaa yaa warreen garee hooggantaan dhageeffadhu meesin gorsaa nama barachuu barbaadu haala gaariidhaan galmeessaa habarachuun beene immoo bilookiin firraa gaggeessaa habarachuun beene immoo bilookiin firraa gaggeessaa maal godhaachi keessa taa'ee yeroo teessirraa qisaasaa nama hedduudhaatu jira markazarraa nama baasaa nama hedduudhaatu jira markazarraa nama baasaa. Ijoolleen biyyaan baatii jirtuutii rabbii barachaa jabaadhaa meetiin baradhaa abrii teessan rabbii tolchaa ati gaafa biyyaa baatu duniyaa barbaaduuf jechaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa rabbumaaf galata galchaa rabbiin abbaa fedhe tolchaa
Rabbumaaf galata galchaa namuutiifuu galuu qabdii seera qabaachuun markasaa hin callisinaa dubbadhaa isinis warri ustaazaa waa'ee markazaa kanamee arraa sittiin xumuraa qophii biiraatis nin qabaa al takka meessanittarraa waan hin siilaa qopheeffadhee biqaatiin se boodarraa jiraannaan ogguu walgarraa hangasuu nagayaan turaa jiraannaan ogguu walgarraa hangasuu nagayaan turaa.